Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko sadan. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko sadan. Amiin. Kabajamtoota hordoftoota koo, bagaa ayyaana jala bultii du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isin ga'ee bakkuma jirtanitti biyya keessaas biyya alaas kan jirtan bakkuma jirtanitti ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Amma walaloo du'aa ka'uu koo kan hambisee kan jedhu isinii dubbisa jechuudha. Du'aa ka'uu koo kan hambisee nagaa naaf labsee aarsaa Abrahaamiin nuti hin fayyine. Jaalala Waaqayyoo kan ijaan argine guyyaan isaa yoo gahu durbeerraa dhalatee fannoorra oolee fayyina nuuf laatee fannootti ol bahee nuuf dhiphatee nu fayyifatee akka uumamaatii gooftaan ilaalamee dhiiga isaan naa bitee nagaan naaf labsanii gidiraan waaqa koo anatti mul'ata. Daandiin jireenya koo isaan naaf mijata. Uummanni hundumtuu si faarfata. Nuuf deesse gooftaa. Duraan kan yaadamte yaada abbaa keessatti haati Amaanu'eel naafis haadha kooti. Ati miidhagina koo yaa durbee haadha koo akka jedhan miti naaf kadhu gooftaa koo. Uumamni hundumtuu si faarfata. Nuuf deesse gooftaa. Du'ee du'a koo kan hambise nagaa naaf labsee durbee Maariyaam qulqulleettii mi'ooftuu yaa haadha mootii. Durbee Maariyaam qulqulleettii mi'ooftuu yaa haadha mootii. Mi'ooftuu yaa haadha mootii. Mi'ooftuu yaa haadha mootii. Uumamni hunduu si waammata. Waaqayyoon situu kadhata. Waaqayyoon situu kadhata. Waaqayyoon situu kadhata. Mallattoodha biyya keenya tawaahidoon amantaa dhugaa. Tawaahidoon amantaa dhugaa. Fuula waaqaa ni dhaabbata. Gabri'eel nuuf kadhata. Gabri'eel nuuf kadhata. Kan gargaartee Israa'elii Mikaa'el kottu araaramii. Mikaa'el kottu araaramii. Arsee mankinoo nuuf dhuftee. Arsee mankinoo nuuf dhuftee. Lafarratti kan dhalate Yohaannis eenyu akka kee. Yohaannis eenyu akka kee. Wareegamaa goorgisii nuuf kottu maaloo har'asii. Nuuf kottu maaloo har'asii. Kan kabajee qulqullootaa ni argata. Tolootaa ni argata. Gatii tolootaa ni argata. Gatii tolootaa jedha walalooni. Waaqayyo sagalee jireenyaa bara baraanii nu haa dhageessisu hunda keenya bakkuma jirtanitti. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosi jala bultii bagattiin isin ga'e hundi keessanuu warreen amantaa ortodoksii hordoftan hundi keessanuu baga geessanii. Ayyaana gaarii nuuf haa ta'u hunda keenyaafuu. Waaqayyo biyya keenya nagaa nuuf haa godhu. Gooftaa Yesuus Kiristoosi nageenya nuuf haa buusuu. Tinsaa'ee nageenya biyya keenya irratti nuuf haa taasisuu isiniin jedha. Warreen mana maadaamii keessatti argamtanis mana maadaamii keessatti dabarsanullee hundi keenya jechuudha. Bakkuma jirtanitti ayyaana gaarii isiniif haa ta'u isiniin jedha. Kan baranaa kan bara geeree nu haa taasisu. Waaqayyo waggaa waggaan nu haa ga'u isiniin jedha. Bakkuma jirtanitti nagaa ta'a. Viidiyoo biraatiin nagaa walitti deebinutti ayyaana gaarii.